Dokumentii sana keessaa wantoota ijoodha jennee har'aaf itti amanne qabannee dhiyaannee jirra. Dokumenticha hanga dandeenyetti isin ilaalchisaa waan achirratti adeemaa jiru isinitti agarsiisaa. Kan irraa mari'annu ta'a. Hanga xumuraatti akka nu faana turtan affeerra keenya. Tamsaasni kallattii kun gama TikTokiitiin isin bira gahaa jira. YouTubeidhaan isin bira gahaa jira. Gara Facebookiitiin isin bira gahaa jira. Iddoodhuma hundaanuu warri nu hordofaa jiraatan baga nagaan dhuftanii. Obbo Jawaar atis yeroo keetiif galatoomi baga nagaan dhufte. Ayyee egaa mee jalqaba akka seensaatti erga iccitii du'aa Jaalmo'iiboon Baqqalaa ifa gooteen booda wantoota ka'aa turanii fi expectationii kee yookiin immoo akkamitti eegaa akka turte otoo nuu kaaste gaariidha jedheen yaada. Akkamitti ilaalte wantoota sana eega ifa gootee booda duddubbeen deebii uummataa maal ture? Warri beeku numa beekun jechuun warri gareelee murnoota sadan keessa sadarkaa hooggansaatti sadarkaa opereeshinii keessa warri jiran numa beekanii haarayaa miti waanuma isaan beekan yookaan waanuma isaan shakkan kan konfirmi godhee fi uummata keessattis shakkiin ture shakkii san kan amansiisu ture gurbaa namni hedduu jaalatu waan ta'eef namoonni gochi akkasii sun nama akkasii irratti raawwatamuunsaa hedduu gaddisiise. Saniin wal qabatee garuu shirri akkanaa caasaa shira akkanaa kanaan ilmaan Oromoo meeqaan waggoottan dabre kana keessatti akka du'aa fi ajjechaa fi rakkoolee adda addaatiif gaaga'aman irratti namoonni odeeffannoo hedduu erganii jechaa baluutis akkuma agartu achi buutee dhabamuu baluutis nu barbaade kan jedhu bal'inaan dhufaa ture jechuudha. Wal qabatee wanti guddaan ka'uu qabu yookiin immoo namoonni baay'een yeroo kanatti maaliif waan jedhanii kaasan tokkotu jiru. Oromoon yeroo kanatti rakkoo bilbiltuu hedduu farkaa qaba. Realm, it goes into the security realm. Sagaleen kiyyeen dhaga'ama? Eessin dhaga'a? Hiikoo qaba sagaleen kee ati gaafa haasoftu namoonni rakkoo akkasii natti haasachaa jiru. Egaa kallattii garaagaraatti sirreessuu yaalla mootota keenya roofachaa isiniin jenna gidduu gidduutti sagaleen hiikoo qabaachaa akka jiru argaa jirra. Dhugaa hin sirreessina. Kallattii garaagaraatiin tamsaasa hedduu iddoo irratti kan tamsa'aa jiru waan ta'eefidha kun nu mudachuu danda'e. Hin sirreessina kana. Egaa kallattii garaagaraatiin amma dhimmaati kaaftee kanarratti namoonni baay'een haasaa kallattii garaagaraatiin kaasu warreen dhimma kanaan wal qabatanii komii qaban yoo jiraatan balballi keenya banaadha kan ta'e kanadha akka jedhamee miti warri jedhan yoo jiraatan yaada isaanii dhiyeeffachuu danda'u kana gamanumaan kaasuu barbaanna. Gama birootiin biltiginnaa damee gullallee waan jedhu kaastee dubbate. Qabsaa'ota gameeyyii bara hedduu qabsoo keessa turanii qabsoo dhumti Oromootu akka ijjiin banne ijatti godhanii wayis buusuu baatanii waan barbaadanis godhanii warreen jiran warri kuwwan immoo lakkii qabsoo dhumti Oromootu osoo jiraachuu baatanii waan ammaa kana arguu hin dandeenyu. Bu'aan isaanii waan tilmaamamee kan lagamee lafa kaa'amu miti bu'aa gurguddaa qabanii. Namoota gurguddoo akkanaa kana xiqqeessanii mootummaa yakkamaa kana wajjin akkanatti walqixxeessanii walitti heerumsiisanii cidha akka walitti fudhatanii godhanii dhiyeessuun kuni dogoggora guddaadha. Dogoggora seenaatis qabsaa'otas xiqqeessuudha. Qabsoo fi qabsaa'otas xiqqeessuun kun immoo egereen Oromoodha akka abdiin qabaanne taasisa jedhanii namoonni hadheeffatanii si morman jiran. Deebiin kee maalidha asirratti? Gaafii bareeda. Yaadatta bara nutiidhaa turre murna Obbo Qajeelaa fi Obbo Ibsaa tokko maal jedhaniin Abaa'oo Hiltan jedhaniin mi? Am I wrong? Abaa'oo Hiltan jedhaniin. Maaliif Abaa'oo Hiltan jedhaniin? Bilisiginnaatti gochi isaanii Abaa'oo oriijinaalarraa waan ba'eef qabsoo keessa waan hin jirreef bilisiginnatti waan maxxananiif Abaa'oo Hiltan jedhaman. Jarri ammaa kun garuu Abaa'oo Hiltan irrallee hamaadha. Maaliif?
Abaa wiltan biltiginnaatti makamte malee humna nama ajjeesisuu hin qabdu turte. Uummanni illee isii beekee abaa'ummaa irraa mulqe. Namni har'a ibsaa fi qajeelaa fi warra kaan isaan ifatti ministeera ta'an booda akka mormituutti ilaalu jiru akkuma qaama mootummaati. Biltiginnaa jechuun qaama mootummaa jechuu bara. Biltiginnaa jechuun mootummaadha. Namni tokko mootummaatti makamee hojjechaa jiraannani qaama mootummaa saniiti. Izeemaan amma oppositionii miti. Izeemaan biraanchii biltiginnaa Tigraati. Abin oppositionii miti mormituu miti. Abin qaama biltiginnaa qaama mootummaati. Jarri gullallee kunis irra jireessi hunda isaanii jechuun danda'u jiru namoonni nagayaa. Irra jireessi isaanii qaama biltiginnaati. Qaama tika biltiginnaati. Amaan filee qaama biltiginnaati. Dachaasaa wirtuu qaama biltiginnaati. Yaazoon qaama biltiginnaati. Qaama wayyaaniitis tureen. They are now employees of the state. Not only employees, they are part of the Biltigina security apparatus. Okay? Kana maaliif jenna namni maqaa baa'oo fi alaabaa baa'oo san laalee saaxilamuu hin qabu. Because security dhaan lubbuu ilma namaatiin wal qabata kun. Waa'ee siyaasatii miti barra kun waa'ee lubbuu isa security dhaan jarri kuni jaruma durallee achi gadi sawwayya Araarsoo fa'aa warra kaan isaan security irra hin galle. Political loyalty qofa shiftii godhan. Dhaga'uun ooltu ka gurbaanonni Somaalichaa ture gurbaan warra guduruu jeeqaa ture suni fakkadaan jara abaa'oo kanaanan hoogganamaa jechaa ture. Inni maal godhaa ture? I know for a fact nutu galche gurbaa san gaafa waraana keessaa gale. Nutu fuudhee mootummatti kenne. Jarri kun they are security elements. Sindagoo. Harkee gufaan arga. Go ahead. Ayo but. Okay, it's more on this one. Amakam? Amagari. Amay kung kamu ni? Yeah, amay ko. Ayo bereda. Wala nang jachaa jiru. Biltigina gullallee kan jennu fi waan nama tokko biltigina kan jechisiisu maaliin? Qaama mootummaa sanii yoo ta'edha. Obbo Qajeelaa, obbo Araarsu, obbo Ibsaa shoora isaan kalee qabsoo keessa godhaa turan namni wakkatu hin jiru. Araarsu nama ijoollummaan waraanatti makame. Qajeelaan umrii isaa guutuu keessa ture gaafii hin qabu. Gaafa mootummaatti makaman immoo tapha nuti oppositionii gara tokkoon mootummaa jedhu sun hin jiru. Maaliif uummata gaagamaaf geessa? Ka gara jara sanii inumaa siyaasaadha. Izeemas yoo fudhatte fakkeenyaa fi izeemaan namni akka oppositionii fudhatu hin jiru. Akka mootummaatti fudhata, akka biltiginnaatti fudhata. Garuu warra biltiginnaa gullallee kanaa fi waan izeemaatii fi waan qajeelaa faan godhan hoggaa fidde hedduu walirraa hamaadha. Maaliif jarri sun political loyalty qofa shifti godhan. Jarri kun maqaa baa'oo jala kaayatanii ijoollee sabboontota just waan marroo balleessuu waan barbaadaniif waraana marroo balleessuu waan barbaadaniif waan kaleessa beekan qofa osoo hin ta'in waan hin beeknes jechuun waan dura hin beeknellee amma ijoolleen waan akka dhaaba fiititti waan laaltuuf dhaaba baa'oo jettee waan laaltuuf itti dhufti ijoollee akkas jedhan moo'iboon akkasitti galaafatan kan batteessuu qorachaa jirraa it's indicating towards that. Fakkeenya waa'ee battee tokko kaaseen ture. Qorannaan ajjechaa battee xumuramee jira komishiniin. Komishiniin qoratee xumuree lafa kaa'eera. Kana hoggasuma gabaafnee akka hin baane kan dhoorge waan tokko gaafadheen ture. Wanni kun akka uggurame eega himamee booda eega miidiyaan gabaafamee booda jarri gullallee kun gabaasni kun haa ba'u jaanii beekanii. They never did. Why? You know what they did? Oromoon kan wal sobuu dhiisuu danda'u qaba. Miskiin maqaa wanni ittiin dhuguun kun dhaabachuu danda'u qaba. Ani waan biltiginnaan haadhoon qofti dhoorgiteen see gabaasni sun akka hin baane.
Oromoon wal fixaa jedhanii dhaqanii Oromoon yoo gabaasni kun bahe Oromoon gosaa fi naannoon bahe wal fixa jedhanii jarri gullallee kun. Nama xiqqaa miti ka dhume mooyyaaleerraa hanga beegititti kun dhaabatu danda'u qaba. Arrakkoo irraa hin qabu. Obbo Daawud Faan Abiyyitti makamanii Abiyyi wajjin hojii mootummaa ifatti hojjechuun rakkoo hin qabu. Kalafa jala garuu guyyaa nuti oppositionidha. Abaa jechuun resistance jechuudha bara. Once you get out of resistance, abaa jechuun qabsoo bilisummaati jechuudha. Gaafa qabsoo mootummaarratti qabsaa'uu dhiifte mootummaarra looyide uummatatti akka riphee lolatti qabsaa'uu eegalte ati mormituu osoo hin ta'in paartii biyya bulchu. Namni maal jaa Abbabaa Garasuu maaliif abaara? Abbabaa Garasuu qabsaa'aa ture nama Ihaadeeg didee deemee rakkoo meeqa Eertiraatti isa mudate aarsaa inni kaleessa godhe san dagachaa hin jirru. Aarsaan inni kaleessa godhe sun garuu yakka inni waggoota 8 dabre kana Oromoo irratti godhe hin waakkatamu jechuudha. Gootummaan kee kalee gantummaa kee irraa uwwisuu hin danda'u. Kan gara gullallee immoo hamaadha. Maaliif qorannoo jidduu kana godhaa jirruu fi gaafa mana hidhaallee keessa deemaa ture. By the way, an akka kitaabatti gara fuuldura barreessuu barbaadeen ture. Manguddoonni kun iccitiin isaanii dhoqqeen yakki isaan uummata irratti hojjetan akka daboolametti akka deeman barbaadeetiin ture dhugaan siin jaa. Mana hidhaan dahannatoota isaan bobbaasan wajjiinan ture beeki. Qondaalota wayyaanee isaan bobbaasaa turan. Abaaboon obbo Daawud jala ture qaama tika biyyoolessa Itoophiyaadha ture. Dura gara atoomsaa kumsaatiin sanboota gurbaa Geetaachoo amantee jedhamu namoota baay'eedha kan inni jidduu kana baasu itti aansee Girmaa Xurunaatiin. Girmaa Xurunaa double agentii miti. He was a liaison officer kanan jedhe clearly ajajaa fi hayyama obbo Daawudiin Geetaachoo Asaffaa wajjin hojjetaa turan ifatti. Ilmaan meeqatu ilmaan Oromoo meeqa qeessirraa buqqa'e kolaafame mana hidhaa keessatti. Gaafa sanis gaafa asmaraa turan they were agent of the Ethiopian state security. Ani maafan ani silaa kanan dubbadhu nam beekaa garuu dubbachuun barbaade maafan dubbadde amma keessattuu waggoota 3-4 dabre kana they have renewed their contract. Gaafa aangootti dhufani Abiifaan wallolanii turan. Sagalee jedhu namoonni hiriyuu namoota kana dubbisuun fakkeenyaaf hayyu duree abaaboodhaa wal beektaa namoota isaanii dhaananii jiran wal beektaa amaan fileesaa ta'uu namoota biroo jechuudha. Namni dubbifamuu hin dandeenye yeroo kanatti tariitii haala amma jiruun ani dhibbaan dhibbatti waan sana jala sararee kaa'uu baadhu si Girmaa Xurunaa qofadha namni hidhaa jira jedhameetiin dubbatamu. Jara kan osoo dubbisiniidha murtoo kanarra geessee maqaa isaanii dhahaa jirtamoo dubbistee waan irraa qulqulleeffattee fi cross check waan gootee qabdu. Fully cross checked. Fakkeenyaaf waa'ee Girmaa fakkeenyaaf gaafa inni waan kana godhuu isaa beeknu irraa kaafne gaafa inni waan kana godhuu isaa beeknu irraa kaafne gara caasaa isaaniitiin caasaa qeerroo bilisummaa jedhamu saniin hin dhagahamu? Hin dhageessu ati?
Teka, hiikoo ko sagalee malee bareeda. Akka duratti booda sana. Teknolojiin dulloomsite amma kam? Amma sirreessitee deebiin duratti gosa taasisu. Amma kam? Ammoo? Ammallee sanuma? Test? Amma kam? Sanuma. Okay, ammoo? Aye. Ani mau sendiri om. Sini aja ya, Pak. Ya, sini aku. Sagalee, ana biraan jira sagalee. Aye. Ya, si biraa jirtan yaa. Aye. Gaafin kee dubbifteer taa'ii kan jedhudha. Eeyyen 2016 narraa kaafnee sochii girmaaf caasaan sun hojjechaa jiran 2015 actually 2014 irraa kaafnee kan dhageenye naannoo 2016tti gara caasaa isaaniitiin kallattiin immoo gara hoggansa isaanii biyya alaa jiruu fi Eertiraa jiruun itti himsiifne. Ufiifuu qoratanii koreen jiddu galeessaa maal koree gumii sabaa isaanii jaamu irra gayan Zubaan dabalee jentii akka ta'e. Torban darbe garuu daawud waan jedhu agarteerta. Ragaan hin jiru jedhe. Ragaan tons ilmaan meeqa ka hidhaa jirtu odoo jirtu jechuudha. Sanii as amaan filee irra geenye. Amaan filee Booranatti qabame hidhame he became state collaborator. Waggaa 10 itti murteessan. Timee daddiil waggaa 2 tti ba'e. Booran irraa kaasee hanga Shashamanneetti hanga Finfinneetti namoota qabsiisaa ture. Waan kana akkuma dhageenyeen beeksifne tarkaanfii fudhatame hin jiru. Waan yaasoon salaaleetti godhamu hin beeku.